Alaazaar Tinsuudhaan siinfarramu jedhee mana seeraatti waraqaa gaa'ela diiggarratti finfarramu jedheeti kan inni deeme jechuudha. Dhannaa Tinsuun balaa buuste akkamittiin naaf farramne maaliifii kan na hiikuun barbaanne kana caalaa jireenya akkamii akkasii wajjin jiraadhu barbaadda warqanni keenya adda cituu baatullee ani laphee koo keessaa cittee baateetta. Kanaafuu sin barbaaduu na hiikii akka ija keetiin na agarre hin taasisine jetteen jechuudha. Alaazaar immoo ituu hanga har'aatti kan manaa baateyyuu erga haga haadha manaa koo haga siikuutti haadha manaa kooti yoo barbaadde immoo amma tanaayyuu sogottotee akka barbaadetti si fuudhee si galchuu hin danda'a. Jaalattee jibbitee wanta nani godhisiin jedhu hanga samaanaan kootiif kee walirra jirutti si ajajuu godhuu mirga dirqama keetii jedheen jechuudha. Waynee inna nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Inna har'aa Alaazaarii akkuma argitan kaleessaa mana yaalaa osoo hin taane mana seeraatti kan isheen Tinsuun waraqaa itti fidde jechuudha Alaazaaritti. Akkasumas mana seeraatti dhiyaatee hiniikudha kan jedheen jechuudha. Inna Tinsuun illee dhayxee arginaa jechuun kan wajjumaan dhaqanatti keessatti wajjumaan dhaqan jechuudha. Innillee harmee isaa fuudhati kan hin dhaqee isheen illee nyaadaadha ishee kafautee dhayxee jechuudha. Inna Alaazaarii hiniiku jedheeni. Inna achi baananii Alaazaarii fi harmeen isaa viidiyoo waraabuu goranii. Inna wantoonni ta'aa jiru baay'ee na gaddisiisaa jira. Kun waan natti hin tolledha. Kun immoo tasumaayyuu hin ta'a jedhee waan hin yaadnedha. Tinsuun maal akka taate hanganatti haga jijjiiramtee hanga gaa'ela diiggatti deemtee naaf hin galle. Kanaafuu wannan godhullee wallaaleera. Garuu immoo ituu koomantaroonni maaliifi hanga gaa'ela diiggatti isheen deemtu kana jajjabeessitu akkamittiin kanarratti jajjabeeffama maaliif jajjabeessitu osoo isinii gaa'ela keessatti kan isin jajjabeessitan ta'e Tinsuun hagana hin deemtu ture osoo isheen gaa'ela ishee gattee baatu ta'eeti namoonni tokko kan garagartanii ishee ilaaltan kan hin jirre gaafa isheen gaa'ela diiguudhaaf deemtu akkamittiin gaa'ela diiggarratti jajjabeessitu maal jechuudha namoonni tokko akkamitti yaaddu jedhe jechuudha. Akkasillee harmeen isaatillee ofimmoo hiikiyattiin ofimmoo akkamitti gaa'ela irratti hiikaa jajjabeessitu namni tokkooyyuu garagaree ishee ilaalu namni tokko garagartanii ilaaltanii namoonni amaatii akkanaa maal jettanis immoo namoota amaatii teessan wajjin waliigaltee hin qabnee fi namoota haala akkanaa keessa jirtanidha kan akkas haasoftanii malee namni akkanumaan lafaa ka'ee nama hin tuqu. Namni seexanaa miti namni lafaa ka'ee dhimma tokko malee akkanumaan walitti hin bu'u. Walitti erga bu'ame immoo boodammoo wantoonni kun hunduu darbee araaramuutu jira. Moo'ituu addumaanuu fagaatanii hanfuutu jira. Garuu immoo warroonni akkasitti gaa'ela keessatti hiikii jettanii jajjabeessaa jirtanii likkiidha jedhee yaadu. Maaliif jennaani namni gaa'ela keessatti gaa'ela diiggarratti nama hin jajjabeessu. Yoo ta'eyyuu keessa taa'ii jabeeffadhu ni darba akkas jettanii osoo jajjabeessitanii baay'ee namatti tola ture. Garuu isin akkasii irra hin jirtanii jedhee jechuudha. Anna akkasumallee harmeen Alaazaarillee akkasuma jette jechuudha. Anna kan ammaan na hiikisin jechuu jammartee hiikan keessaa waan hin oolle. Walii kun keessa waan hin hafne waan ta'eef hiikuu si wayyaa maalidhaati waxxaatii miti jetteen akka barbaaddetti jiraachuu hin dandeessette. Maaliin haati gaa'ela diiggarratti nama gorsitu nama hamilee namaatti taatu hin jira bara. Anna garramti dhugaa rabbii bakka Tinsuun balleessiteemi ani jireenya isaanii gidduudhaa ba'uun qaba. Tinsuun yoo Tinsuun balleessite jechuudha. Tinsuun yoo balleessite ani gaa'ela isaanii gidduudha hin baha. Guyyaan irraa kun boruu miti. Namni kun sirraahee wanti hunduu galee fi haala isaa duriitti deebi'uu danda'a. Kanaafuu daa'ummaan illee gaa'elli haarawummaan illee kan ishee taasisuu danda'a jettee yaaduu dandeessi ture. Osoo Tinsuunuu amala badduu qabaattee jechuudha.
Garuu hanga har'aatitti ittiin suuraa ta'an waa argee miti. Wantoota tokko tokko yeroo balleessitu wantoonni tokko tokko nama dabbaruu iyyuu malee hanga har'aatitti kan sababbiin as ga'eef sababa harmee isaatii jechuudha. Garuu immoo Alaazaar immoo ani gaa'ela diiguun barbaadu. Maaliif jennaan ani gaa'ela koo diiguun barbaadu. Garuu immoo sababbiin ishee yeroo dhiyoo tana keessatti akka gaa'elli diigamu barbaaddeef naaf hin galle. Osoo waa'ee gaa'elummaatu hasaabee fixine diigan maaliin? Innaa kanaafuu immoo ani diiguun barbaadu warroonni akkasii immoo warroonni jajjabeessaa jirtanii kanarratti hin jajjabeessinaati gorsaa biliis jedhe jechuudha. Silaa dhiirri tokko tokko dhiira hidheetillee hiikuudhaan murteessa ture. Ani garuu gaa'ela hiikurratti fedhiin qabu jedhe akkasuma osoo karaa deemanii karaa walitti fidinatti fakkaata garuu isaan eegaa hin jiranii. Innaa akkamittiin gaa'ela hin diigu jetteetu achitti haasofte jetteen sun jechuudha. Maal jechuudha? Maal na godhuufi? Sammuu na dhabsiisuuf immoo maaliif nan hiikne? Maaliif nan hiikne? Hin hiiku. Akkamitti nan hiikne? Balaa. Innaa Alaazaar ati maaf hin hiikne ittiin haati jechuudha. Adaadaan sun immoo maaliif waliin hiiknaayi? Innaa hooshiin sun haasoftu harmeen isaa immoo jala dubbatti. Harmeen isaa jala dubbatti. Ati zim jedhii ijoolleen lamaa waliin haa dubbattu ittiin adaadanii seensu jechuudha. Innaa dubbii daa'immanii keessa maal goota? Kusiin hin bareedu. Dhaggeeffadhu walitti araarsi. Gaa'elli daa'ima ofii yoo diigamu araarsutu namarra jiraata. Kanaafuu anaafati immoo nagaa buusnee kan callisee dhaggeeffadhu. Bakka isaan dabara jiraatanitti walitti araarsuudha malee maalidha? Ati yoo gammaddaa maddee nan gammada jettee nan gammadee gammachuudhaan mana si dhufne jettee. Innaa ani immoo Alaazaarin nan amana. Alaazaar immoo akka gaa'ela diigaa kanarraa waan nan beeka ittiin amanette. Hin taasisa yeroodhaaf yeroo eeggata malee hin taasisa. Har'aa fi wanti hunduu itti cimuu danda'a, itti toluu danda'a, galuu fi ta'uu baachuu danda'a. Garuu immoo akka inni yaada kee fudhatee wanta kana diiguu nan beeka jetteen harmeen jechuudha. Innaa balaa akkam haasofte akka sirmaayyuu maal gocha ishee fiddee dhufte jetteen teessu. Isheen maal si goote? Ati maaf fiddee dhufte adaadaa kee? Innaa ishee hojii naggaaffaxuuf jettee maal naggaaffatta? Innaa dhugaa rabbii. Innaa bakka ijaan arguun barbaadu. Ishee ijaan arguun barbaadu. Isheen maal si goote haadha koorraa gadi bu'ee jedhee. Innaa hin aarteef jechuudha. Gar maal gal jechuun bakka teessuun illee yoo jechuun hin jiraami haadha arrabsuu qabdu jedhee yaada jechuudha. Obsa godhachuudha. Maaliif jennaani gaafa haadha kee tuqanii hin dandeessu waan ta'eef gaafa haadha ormaallee tuqxu abbaan sun akkasuma hin danda'u. Keessaanii jechuun ni gadda. Maal itti tolee miti Alaazaar har'aatitti jim jedhu jechuudha. Garuu immoo haadha isaatirraan kan ka'e haadha isaa badii haadha isaatirraan kan ka'e obse malee namni gaafa haadha namaatitti dubbatan hin jaallatu. Innaa viidiyoon har'aa akkana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaan naaf tura. Laayikii, sabiskiraaybii, sheerii naaf godhaa.